Laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal. حضرت مجلسا وصف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. سهل بن سعد waan jedhu, gaaf tokko teessuma Nabi Muhammad ta'anii akkaataa biyya jannataa wayta isaan himan arkadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaafsan wayta himan, balballi jannataa saddeeti, jannata keessa balbala jannataa saddeettu jira. Takka san keessa yuqaalu lahu Baabu Rayyaan, Baabu Rayyaan jedhamuun beekamti. Laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun, warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawma alqiyaamaa, sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. Fa'idhaa dakhaluu ughliqa, yoo jarri ol seenan balballi achumaan cufama. Laa yadkhulu ahadun ghayruhum, jara malee namni tokko ol galuu hin danda'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Baabu Rayyaan jechuun, Arrayyaan jechuun dheebuu baasaa osoo hin taane dheebuu bahaadha. Innumti kamatumti isaatu dheebuu bahe. Likathrati al-anhaar, laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u, takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti, takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti. Laga aananii ka dhangala'u, laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. Wa anhaarun min khamrin, laga farsoo. Farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaa wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta as jirtu malee originalli isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun, biyyi sun, Baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe, maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa. Warra sooma soomu wayta jedhamu, ulamaan islaamaa, warra sooma waajibaa soomu qofaa miti. Warra Ramadaana qofa soomu qofaa miti. Warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa, waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte, warri Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokko miti. Nama soomni isaa hojii fokkattuun, jecha fokkataan, haasawa fokkattuudhaan, ma'asiyaa adda addaatiin laaqamee fi nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himanitti soome tokko miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn al-Jawzii rahmatullahi alaihi Kashful Mushkil fi Sahiihayni. Yaa obbolummaa Islaama, har'allee siyaanne በረሕማኑ ትእዛዝ በቁርአን ብያኔ መዋደድ መፋቀር የእስላም ስልጣኔ፣ ይቅር ባይ ስሞገስ ቢገኝም ቅራኔ፣ እንደ አንድ አካል ሆነ በመሀባ ታስረው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። መሀባው እንዳይመስልህ በዘመድ በሀገር፣ በጎሳ በወገን አይደለም በመንደር፣ ነጭ መሆን መጥቆር እንዳልሆነ ቁም ነገር፣ ዳሃው ከሀብታሙ ጋር መተሳሰር በአላህ አንድነቱ ማመን ብቻ ነበር፣ የመልእክተኛውን ትእዛዛቸውን ማክበር። ሙሽሪኮች ይህ ነበር ያስጨነቃቸው። ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። የቀደምት ሙእሚኖች ታሪካቸው የጠራ፣ በእውነተኛው ሙእሚን መሐባን የዘራ፣ ሁሉም በአንድነት ለሐቅ ስለሰራ፣ በቁርአን በሐዲስ ጉዞውን ያገራ፣ በአላህ መልእክተኛ ሱና እየተመራ፣ የጨለማን ጉዞው በተውሂድ ያበራ፣ በሐቅና ባጥል ድንበር የተሰራ፣ ለሐቅ የቆመ ሰው ምኑም አያስፈራው፣ ፍሬውም አፈራ ምርታማ ሆነው። ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። Mee xiqqoo achi dhahuu haga Sooriyaa gahuu, lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa. Facaatee akka callee addunyaa hunda keessa barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin, gubbaan bombiitti roobsan, biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan, kan biyyarraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Cinaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasaa, kaan lukarraa jiranii, kaawwan ammoo harkasaa. Gaafni harkaa luka san isaan galchan ni dhufa guyyaan jazaa Rabbi kafala taree miskiinni qabeenya isaa. Kaleessa waadaa galii dubbisaa keeyyatasaa, Rabbiin waa namaa miti, ni guuta beellamasaa.